Alhamdulillahi si abbaan galataa, namni ati qajeelchite takkaa yoom jallataa, kan nuyi taasifte filamtu ummata. Ummata Muhammad jalaa ummatoota, nabiyyicha gaarii ergamaa rahmata. Nama isaan faana bu'ee waa milkeesse gooftaan. Namni isaan hordofee boritti naadata, ummata isaanii ta'u Rabbi ofii galata. Namni Rabbitti amanee hundi isaan jaallata. Isaan mararfata. Lubbuu ofii jaalaa nasriidhaan nu milkeessi. Karaan keetu jaalaa. Rabbiin akka ofii malee nin bu'a jedhee Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Na kadhadhaa, isinii kenna jettee yaa Rabbi. Araarama narra barbaadaa, isinii araaramaa jettee yaa Rabbi. Zambii teenna irra nu dabri yaa Rabbi. Badii guddaa qabna yaa Rabbi. Daa'imummaa irraa ka hojjenne haga badii guddaa qabna yaa Rabbi. Galmeen sun qullatti haa deebitu yaa Rabbi. Galmeen badii teennaa tun qullatti haa deebitu yaa Rabbi. Gala keenna nu tolchi yaa Rabbi. Nama keerii irra galu nu godhi yaa Rabbi. Yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah, yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi, si kadhanne yaa Rabbi. Namaa dhageetta yaa Rabbi. Balbala kee dhaabanne yaa Rabbi. Ijoolleen koomantii katabaa jirtu tun akka jirtuun haa milkootu yaa Rabbi. Akka jirtuun Rabbi bira haa argattu yaa Rabbi. Akka jirtuun haa milkootu yaa Rabbi. Waan si gaafatte abootiniin argata godhiif yaa Rabbi. Waan si kadhatte argata godhiif yaa Rabbi. Kadhattuu argattuu nu taasisi yaa Rabbi. Nama waa sirraa fuudhu nu godhi yaa Rabbi. Gabricha kee dhugaa nu godhi yaa Rabbi. Keessa keenya nu xahaarsi yaa Rabbi. Alallee nu xahaarsi yaa Rabbi. Keessa keenya nu tolchi yaa Rabbi. Alallee nu tolchi yaa Rabbi. Shanee waliin nama jannata dhaalu nu godhi yaa Rabbi. Shanema waliin nama jannata seenu nu godhi yaa Rabbi. Maatii keenya waliin nama jannata seenu nu godhi yaa Rabbi. Ka fuudha dadhabeettu nuu fuudhi yaa Rabbi. Isii aboo hamileen bahuufii dide, hamilee nuu baasi yaa Rabbi. Isii hamileen bahuufii didde, hamilee nuu baasi yaa Rabbi. Ijoollee teenya ta Arabatti rakkataa jirtu, ta birrii zollomamte, birriin isii haa galtu yaa Rabbi. Ta birriin zollomamte, birriin isii haa galtu yaa Rabbi. Ta ifaajjee ammoo haga har'aa ammoo tiniin kiinnoo tiniin jette, ifaajee sanitti nama oolu nuu godhi yaa Rabbi. Ifaaje masanuu nama nyaatu nuu godhi yaa Rabbi. Teettee amma raahaa godhuu nuu fidi yaa Rabbi. Ijoolleen sun waan dalayte teettee raahaa itti godhuu nuu fidi yaa Rabbi. Biyyatti illee galtee baraa tahuu miti, duniyaan jaraa walitti haa qabamtu yaa Rabbi. Duniyaan jaraa walitti haa qabamtuuf yaa Rabbi. Xiqqoma san keessa barakaa kaahiif yaa Rabbi. Nagahan biyyatti deebisi yaa Rabbi. Haadhaaf abbaa isaaniitti nagahan deebisi yaa Rabbi. Haadhaaf abbaa isaaniitti nagahan deebisi yaa Rabbi. Umriillee nuu kaahi yaa Rabbi. Umriillee nuu kaahi yaa Rabbi. Rizqii isaaniillee bal'isi yaa Rabbi. Asittuu maaddina baasiif yaa Rabbi. Maal godhaniitiniin biyya ambaa irra olii gadi fiiganii karatti du'anii miti yaa Rabbi? Maal godhaniitiniin nyaata qurxummii ta'anii miti yaa Rabbi? Maal godhanii abootiniin karatti du'anii miti yaa Rabbi? Asumatti maaddina nuu baasi yaa Rabbi. Hin dhageetta yaa Rabbi. Hin dhageetta yaa Allah. Hin dhageetta yaa Allah. Dubartii teenna ta abboo Araba jirtu hin dhageetta yaa Rabbi. Hin dhageetta yaa Rabbi. Ta zollomamte jira, hin dhageetta yaa Rabbi. Duniyaa isiin zollomamte san deebisiif yaa Rabbi. Duniyaa isiin zollomamte san deebisiif yaa Rabbi. Ta rakkina keessa jirtu jira yaa Rabbi. Ta haadhaaf abbaan jalaa du'eetiniin isiin adda hafte jira yaa Rabbi. Hin dhageetta rakkina ummata kennaa yaa Rabbi. Walitti qabii furmaata yaa Rabbi nuu fidi yaa Rabbi. Furmaata argattan nuun jedhi yaa Rabbi. Kana maraa hin beeyta yaa Rabbi. Ka rakkina keessa jiru rakkina keessaa nuu baasi yaa Rabbi. Yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah. Nullee nama walii quuqamu nu taasisi yaa Rabbi. Nama dhugamaan waliif yaadu nu taasisi yaa Rabbi. Nama walitti yaaduumi, nama waliif yaadu nu taasisi yaa Rabbi. Nu taasisi yaa Rabbi. Nu taasisi yaa Rabbi. Nurraa ol fuudhi yaa Rabbi. Bakka kana namni nu fide, keeyrii kana nu fide Aliidha. Alima kana ol nu fuudhi yaa Rabbi. Darajaa isaa ol nu fuudhi yaa Rabbi. Darajaa isaa ol nu fuudhi yaa Rabbi. Rabbii kiyyaa, darajaa isaa ol nu fuudhi yaa Rabbi. Duniyaa isaa haasinni hin argin yaa Rabbi. Balaan hin argin yaa Rabbi. Makiinaa isaa ammallee raammoo irra hin bahin yaa Rabbi. Nuu dhagahi yaa Rabbi. Nuu dhagahi yaa Rabbi. Makka sanillee nu fidi yaa Rabbi. Ganda sanillee nu fidi yaa Rabbi. Beetii san nama xawaafu nu godhi yaa Rabbi. Hedduu imimmaan buufne yaa Rabbi. Imimmaan nurra haqi gahe yaa Rabbi. Imimmaan gahee nurra haqi yaa Rabbi. Ganda san nu dhaabi yaa Rabbi. Gandi sun ganda namni itti milkaahu yaa Rabbi. Ganda gariin ammoo itti salphatu hin beekta yaa Rabbi. Ganda san nu fidi yaa Rabbi. Nama arkaana Islaamummaa shanan guutatu nu taasisi yaa Rabbi. Umrii keenyallee nu kaahi yaa Rabbi. Umrii keenya keessallee barakaa nu kaahi yaa Rabbi. Ijoollee akkuma jirtan kana milkooytanii Rabbi bira halkan kana ammallee Rabbi furmaata nu haa fidu yaa Rabbi. Halkan kana milkooytan jechuu abootiniin tikeetiin milkaahinaa Rabbi bira isinii haa muramtu yaa Rabbi. Hin dhageetta yaa Rabbi. Hin dhageetta yaa Rabbi. Har'a kadhadhu yaa Rabbi. Kadhadhu har'a tana jiruu duniyaatti kadhadhu. Bordee abbootiin deemanii galuun hin jirtu har'uma tana kadhadhu. Har'uma tana kadhadhu yaa obboleessa kiyya hoo. Haguma ammallee ruuhiin si keessa jirtu tana Rabbiin haguma umrii si kaa'e kana kadhu. Ulamaa'ii jala deemi du'aa'ii irraa fuudhi. Sheekota jala deemi du'aa'ii irraa fuudhi. Rakkina isaaniillee hubadhu. Rakkina xaalibaa hubadhu. Xaaliba qara'aa jirtu jira hubadhu. Ka kitaaba bitachuu dadhabee jira hubadhu. Ka hansoolaa bitachuu dadhabee jira hubadhu. Ka caammaa bitachuu dadhabee jira hubadhu. Rakkina keessaa itaraa namni hubadhu. Diin akkanaan as hin geenne hubadhu. Itti rakkatanii hubadhu. Itti beelahanii hubadhu. Itti daarahanii hubadhu. Itti ammalleetiniin aduun ka isaanii taate hubadhu. Biyyarra rafanii qara'anii hubadhu. Sareettu alatti itti dudeebu hubadhu. Ammalleetiniin ifaajaa jiranii hubadhu. Xaaliba qaraasisaa jiranii hubadhu. Aalima keenna ammallee hubadhu. Aalima keenna jala dhaabadhu. Xaaliba keenna ka yoona yaanni itti bu'e jira hubadhu. Ka saamunaa waan bitatuun dhabe jira hubadhu. Saamunaan kaartooniin bitii gadi ergii hubadhu. Aboo birdilibsii itti bitii hubadhu. Firaasha jalatti bitii hubadhu. Haga masjiida ijaarru beekumsa ijaaruu wayyaa. Xaaliba hubadhu. Sababaa jaraa razzaqamtee hubadhu. Sababaa jaraa viillaa ijaarattee hubadhu. Sababaa jaraa makiinaa bitattee hubadhu. Abootiniin duniyaa sababa jaraa duniyaa godhattee hubadhu. Osoo jarri yaa Allah jechuu baattee jiruu duniyaa tanarran teennu hubadhu. Osoo jarri yoona yaa Rabbi jechuu baattee aboo jiruu duniyaa tanarran teennu hubadhu. Yaa Rabbi nu dhagahi yaa Rabbi. Nama hoffolu nu godhi yaa Rabbi. Nama walirraallee hoffolu nu godhi yaa Rabbi. Nama jiruu duniyaa tanatti abootiniin waan gaarii dalagu nu godhi yaa Rabbi. Ati nama kootii bicharraa du'u hin ta'in, nama surree bicharraa du'u hin ta'in, nama waa gumaacheetiin hin dabru ta'i, nama islaamummaa kanaaf waa gumaacheetiin hin dabru ta'i. Hedduu namaatu surreef kootii bicharraa du'e, kootii bicharraan du'in, surree bicharraan du'in, duniyaanillee jannata hin bitatinii bitadhu. Har'a daara duniyaa jirtaa duniyaanillee jannata hin bitatanii bitadhu. Ittaqun naara je'e Nabi alayhi salaatu wassalaam walaw bishiqqi tamra. Osoo cabee temeraallee taate ibiddarraa waan uf bituun har'uma ammalleetiin kaayadhu. Saaxinii keessa kaayadhu siin je'a Nabi alayhi salaatu wassalaam. Akkanallee je'i guyyaa qiyaamaa je'e Nabi haftaamiin tun guyyaa qiyaamaa sawaabni sii hin hidhata je'e. Nama jiruu duniyaatti illaa man qaala haakadaa wa haakadaa nama jiruu duniyaatti mirgatti illee akkana jedhe bitatti illee akkana jedhe malee nama ammootiin hin jiruu duniyaa akkana jechuu baate gama guyyaa qiyaamaa sawaabni jalaa hidhata jedhanii. Kanaaf kennadhu jannata ittiin bitadhu gaafa gargaraa si geette bicha ebaluuf akkana jechuun hin dandayamu. Har'uma wayita jiruu duniyaa jirtu sadaqadhu. Sadaqaan tun guddoo ta'uu keessa gaafa sakraa du'aa ruuhiin namatti dhuftu jedhan qaala rabbi irji'uun yaa rabbi na deebisii jedha namtichi sakraan itti dhufte la'allii wallaahi ani ammolleetiin atasaddaq hin sadaqadha jedha. Dalagaa mara keessaa sadaqaa waama jedhan osoo soomni jiru, osoo zakaan jiru, osoo hajjiin jiru, osoo yatiima nyaachisuun jiru kanaaf sadaqaa jedha jedhe. Aboosa dalagaa kana mararraa sadaqaa jedha. Maaliifi jennaan ulamaa'iin dubbatanii sunnarraa sadaqatu caala jedhan. Waajiba osoo hin ta'in sunnarraa sadaqatu caala jedhan. Kanaaf obboleessa kiyya sadaqaan ati kennatte tun balaa sirraa deebiftii beeyta. Wallaahi balaa sirraa deebiftii beeyta. Balaa namarraa deebiftii jedhan. Ibiddarra sirraa dhaamsitii jedhan. Wallaahi ibidda boriillee sirraa dhaamsitii jedhan. Kanaaf kennadhu obboleessa kiyya kennadhu hin qabdaa kennadhu. Kennataatumaan jirta ammallee kennadhu. Ammallee tumaan ima kennadhu. Qarallee kennataa jirtaa kennadhu. Sadaqaan ati kennatte ta duraanii ta guyyaa qiyaamaa gaaddisa arshii jala si dhaabdu Rabbi si haa taasisu. Aboo Rabbi si haa taasisu. Aboo Rabbi si haa taasisu. Waanyoo Rabbi sirra haa qabu. Waanyoo Rabbi sirra haa qabu. Waanyoo Rabbi sirra haa qabu. Falfala sirra haa qabu. Falfala Rabbi sirra haa qabu. Falfala Rabbi sirra haa qabu. Zaalima Rabbi sirra haa qabu. Duniyaa tee Rabbi walitti si haa qabu. Duniyaa tee falfalli hin argin. Duniyaa tee zaalimni hin argin. Duniyaa tee waanyoon hin argin. Ilma gaarii Rabbi sirra haa baasu. Ilma hikmaa qabu Rabbi sirra haa baasu. Aboo ka fuutee jaarsaaf jaartiin jirtu hoo ilma hikmaa Rabbi sirra haa baasu. Ilma hikmaa Rabbi sirra haa baasu. Jiruu teessan jiruu qaranii Rabbi sin haa jiraachisu. Jiruu gaarii Rabbi sin haa jiraachisu. Jaalalaan Rabbi sin haa jiraachisu. Jaalalaan Rabbi sin haa jiraachisu. Ka ilmi itti jallate hoo Rabbi si haa qajeelchu. Rabbi si haa qajeelchu. Rabbi si haa qajeelchu. Ka masaanuu ammallee tiniin fuutee tiniin masaanuun ammallee wal ta'uu dadhabde hoo Rabbi walitti sin haa urgeessu. Afaan tokko Rabbi si haa godhu. Ka jaarsaaf jaartiin abboo haa godhu. Rabbi walii isin haa galchu. Rabbi walii isin haa galchu. Afaan tokko Rabbi isin haa taa'isu. Afaan tokko Rabbi isin haa taa'isu. Rabbi ol isin haa fuudhu. Ijoollee muslimaati hoo. Ijoollee muslimaati hoo. Ta shahaadaa takka walitti Rabbiin nuu kenne hoo. Ta shahaadaa tokko qabnu hoo. Ta shahaadaa ammolleetiin hin aqarrarree qabnu hoo. Yaa warra muslimaati hoo. Rabbi darajaa keessan ol haa fuudhu. Rabbi darajaa keessan ol haa fuudhu. Har'allee ol fuudhama, duniyattillee ol fuudhama, har'allee ol fuudhama, duniyattillee ol fuudhama. Duniyaa teessan jala haasinni hin deemin, zaalimni hin deemin, zaalimni hin deemin. Waan isin bitaa jettan mirga Rabbi haa taasisu, waan isin bitaa jettan mirga Rabbi haa taasisu, waan isin fagoo jettan kaluu Rabbi si haa taasisu, waan ati diigama jettee walitti qabama Rabbi si haa taasisu. Rizqiin si duuka haa fiidu, bakka jirtu rizqiin si duuka haa fiidu, bakka rizqii jirtuun si duuka haa fiidu. Maa ati duuka fiidaa miti, rizqiin si duuka haa fiidu, rizqiin si haa soytu, rizqiin si haa soytu. Rabbi walitti si haa qabu. Dalagaa ati dalagatte Rabbi sirra haa jaalatu. Dalagaa ammalleetiniin namni dalage gariin hedduu dalagaa Rabbi irraa hin qeebalu. Nama Rabbi irraa qeebalu Rabbi si haa taasisu. Nama xiqqoo dalageetiniin xiqqoo san Rabbi irraa qeebalu Rabbi si haa taasisu. Nama guddoo ifaajee kasaaruu miti, nama xiqqoo dalageetiniin Rabbi irraa qeebalu Rabbi si haa taasisu. Aboo saffaa gaarii Rabbi si haa dhaabu. Saffaa salphinnaatti Rabbi sin deebisin, saffaa salphinnaatti Rabbi sin deebisin. Salaata Rabbi sitti haa urgeessu, qiraatii Rabbi sitti haa urgeessu, qiraatii Rabbi si haa laaffisu, salaata Rabbi si haa laaffisu. Nama salaanni itti jabaate hoo Rabbi si haa laaffisu, akkuma hafuura baafattuu kana Rabbi si haa godhu. Nama Quraanni itti jabaate hoo Quraana Rabbi si haa laaffisu, Quraana Rabbi si haa laaffisu, Quraana Rabbi si haa laaffisu, salaata Rabbi si haa laaffisu, salaata Rabbi si haa laaffisu. Halkan daraa kana Rabbi nu haa dhaga'u, Rabbi nu haa dhaga'u, Rabbi nu haa dhaga'u jechuun hin barbaade. Hagana insha Allah waliif goonaa. Borillee sagantaa qabaa, seenaa sahabaa, siiraa sahabaa sabtiif girisammata asraa booda qaraanaa, achirra du'aayii walii kadhannaa. Ammaaf salaan illee natti kalaa'ee xiqqoo kishim jedhaa ga walakkaa takka. Isinillee duuba nuu kadhadhaa, du'aayii waliif kadhannaa. Alii Rabbi isin haa milkeessu. Ka maddii isin jirtanillee, warra maddii waliin jirrullee, ka gamanaa gamana jirtanillee Rabbi isin haa milkeessu. Ummata kana waa jedha. Ummata kana waa jedha. Salaamu alaikum, warri as jala jirtan hundi keessanuu na dhageettanii. Sheekaan Roobe akka dhageettan kana hajjii bada umraa hawwaa, umraa hawwaa jedhan hin dhageettanii mi warri as jala jirtan hundinuu? Kana waan taateef namni fidu hin jira. Namni fidu waan jiruuf mee namni hin dandeenye baasii isaa dandeenye hin finnaa jettan lakkoofsa 1 as jala gadhiisa. Gadhiisuu qofaa miti, keessaan nu dubbisa. Yeroo gabaabaatti as finnee asii shaashaa nutti haa godhani. Nama galaana Oromoon galaana. Wallaa niin dhayna. Niin dhayna galaana Oromoon ma. Hin agarre. Akkasi Rabbi isin haa dhaabu fuulli keessa. Fuulli keessa Rabbi isin haa dhaabu abbuu. Lakkoofsa 1 barreessuu qofaa miti, yeroo gabaabaatti biyya kana finnee umraa haa godhanii. Baasii hin dandeettanii akkaataa itti fidu nutu beeka, rakkoon qabu. Ija rahmataatiin Rabbi isin haa laalu. Namni Insha lakkoofsa Allah, 1 jara- barreessan barreessuu qofa osoo hin taane keessaan nu dubbisa. Ee Rabbi isin haa milkeessu alaa kulli haal. Alaa kulli haalitti Rabbi isin haa milkeessu. Duniyaa teessan Rabbi walitti isinii haa qabu. Ee asin hin argini. Balaan hin argini. Ee wallaahi. Duniyaan ammallee itti hin baatu tuni. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Haasa'ame. Baga jiraattan sheekka keenya. Aamiin, walumaanuu baga jiraattan isinillee. Duratti illee garasitti mana sheerriyaadhi jalatti illee isin hordofaa turree garanallee dhufne. Carraa isinitti ol dhufuun arganne, amma carraa arganne inshallah du'aayii takka isinirraa barbaada. Xiqqoo gaaddisa kiyyatu abbaan kiyyaa, abbaan ofii nama hundaafuu gaaddisa. Namni abbaan qabne nama gaaddisa hin qabne xiqqoo galfaa na jalaa qabanii. Du'aayii naa godhamee, sa'aatiin kun inshallah sa'aatii du'aayillee nawwaatamtu. Mee isaaniif Ee Rabbi du'aayii naa haa godhaa. Amiin. Rabbi haa aafiyu, Rabbi haa aafiyu, Rabbi haa aafiyu, Rabbi haa aafiyu. Edanuma gaflaan sun irraa haa kaatu. Qalbiin teellee gammaddee qalbiin teennallee haa gammaddu. Ee alaamaa milikkata du'aayii teennaa warra san gaflaan irraa haa kaatu. Yaa Rabbi nu dhagahi, yaa Rabbi, yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah. Gaflaa Rabbi irraa haa kaasu. Kullii warra ammalleetiin gaflaan itti jirtu gaflaa yaa Rabbi irraa nuu kaasi. Yaa Allah, yaa Allah. Maal godhanii haakimirra deemanii mi yaa Rabbi? Maal godhaniitiniin haakimirra riifarii katabanii olii gadi deemanii mi yaa Rabbi? Maal godhaniitiniin qallamni isaanii kiniinii ta'aa mi yaa Rabbi? Maal godhanii qallamni isaanii marfee bichaa ta'aa miti yaa Rabbi? Sitti himanne, haakimiin teeti yaa Rabbi. Haakimiin teeti yaa Rabbi. Sitti himanne yaa Rabbi. Aboo gaflaa irraa nuu kaasi yaa Rabbi. Irraa nuu kaasi yaa Rabbi. Sitti himanne yaa Rabbi. Sitti himanne yaa Rabbi. Maal godhanii haakimirra deemanii miti yaa Rabbi? Haakimiin tee guddoodha yaa Rabbi. Nama isaan gaflaa irraa nuu kaasi yaa Rabbi. Bakka inni jiru hin argita yaa Rabbi. Bakka isaa beeyta, akka inni keessa jiru beeyta yaa Rabbi. Yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah, takka takkaan jennee walitti ammallee hin qabnee hin dhaqqabnu yaa Rabbi. Warra gaflaan itti jiru maruma yaa Rabbi hin argita yaa Rabbi. Warra dhukkuba keessa jiru yaa Rabbi, warra qaamaan dhukkubsate hin argita yaa Rabbi. Kayoona aa jedhaa jiru yaa Rabbi, nu aafii gahe yaa Rabbi, nu aafii gahe yaa Rabbi. Raahatti nu baasi yaa Rabbi. Nama kanaan hanga fi raahatti nu baasi yaa Rabbi. Bal'inatti nu baasi yaa Rabbi. Bakka raahaa haa godha yaa Rabbi, raahaa haa godha yaa Rabbi. Halkan tana abootiin irraa haa godha yaa Rabbi. Yaa Rabba, yaa Rabbi, yaa Allah, nu dhagahi yaa Rabbi, nu dhagahi yaa Rabbi. Abbaa mucaa kanaatiin hanga fi yaa Rabbi, nu dhagahi yaa Rabbi, nu waafihi yaa Rabbi. Kanama dhukkubsullee sihi yaa Rabbi, kanama ajjeesullee sihi yaa Rabbi, kanama kaasullee sihi yaa Rabbi, kanama jiraachisullee sihi yaa Rabbi. Simatu irra kaahe yaa Rabbi, hin dandeettaa irraa nuu kaasi yaa Rabbi, gahee irraa nuu kaasi yaa Rabbi. Nu mokkorii yaa Rabbi, jiruu duniyaatti fatanaa hin dandeenyu yaa Rabbi. Nun fattinii yaa Rabbi, gahee irraa nuu kaasi yaa Rabbi, gahee irraa nuu kaasi yaa Rabbi. Yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah. Insha Allah du'aa'ii Rabbi nurraa qeebalaa. Warroonni ajjara jirtanillee yoo jiraattan takkaa lama keessanuu bayaa. Sa'aatiin natti illee ga'ee jira. Kanaaf insha Allah sa'aatii namni itti rafe kanatti namni huursee jira, akka malee rafe, akka malee rafe. Garuu Rabbii keenya bira dhaabannee hin dhabnu, shakkii hin qabnu. Ol kaanee Rabbii yoo kadhan, leeliin salaanni leeliin jirti. Taraawiya bichaa miti, Ramadaana bichaa miti. Halkan Rabbii keetitti boy, Rabbii kee kadhadhu. Miidhama sitti jiru san mara yaa Rabbi, quuqama natti jiru san mara yaa Rabbi je'in. Iyyannoon teeyya si bira yaa Rabbi je'in. Ee wallaahi, Rabbi si jalaa dhaga. Na kadhaa eega je'e Rabbi sirraa dhagaa. Kanaaf insha Allah waliif kadhanna, dudubattillee waliif kadhanna. Ammaaf namni yoo jiraattan takkaa lama hasawa takkaa lama gabaabsaa, daqiiqaa takkaa lama waanan bahuu barbaaddan bahadhaa jechuu barbaanne. Hayyee. Umar, dubbadhu. Abdi. Tokkummaa. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Galatoomaa, galatoomaa, baay'ee tokko galatoomaa. Du'aa'ii teessanillee Rabbiin nurraa haa qeebaluu, Rabbi isinirraa illee haa qeebaluu. Galatoomaa, jajjabaadha, akkanuma nu jajjabeessaa insha Allah. Waan jiru hundaanuu wal bira jirraa insha Allah. Ani kanuma isiniin jedha, alhamdulillahi ta'a. Du'aa'ii teessan Rabbiin nurraa haa qeebalu. Insha Allah kanaaf bal'ina wal agarraa. Sabtiif sanbata kana irra naa dabraa. Wiixata galgala bifa haarawaan kadhannaa alii kiyya insha Allah. Ammaaf xiqqoo walakkaa takka naa kennaa, isiniin jaaladha. Wal bira jirra, du'aa'iidhaan duuda duubattillee waliif kadhanna jechuu. Ayyee, maal jettan? Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waa takka isinitti kennachuu barbaada. Haja akkaan guddoo qaba. Waan akkaan guddoo na bokkore. Bakka jirtanitti yeroo hundayyuu du'aa akkana hin daganne amaanaa isinitti kennachuu barbaade. Ayyee, Rabbi nu haa laaffisu, Rabbi nu haa laaffisu. Hajaatee Rabbi si haa bahu, hajaatee Rabbi si haa bahu. Warroonni dubaraa shamaraallee ay jiran naaf fakkaate. Ali, maal jedhamee haa caqafnu? Maal السلام jedhamee? عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Akkam nagumaa sheeka? Bareeda, akka gaarii jirtu. Mee du'a na kadhadhaa, na dhukkubaa, mokoroo baay'een qaba, hojii sin qabu, dhanna keessas baay'ee na dhukkuba, baay'ee mokoroon qaba. Hajaatee mara Rabbi haa guutu, hajaatee mara Rabbi haa guutu, hajaatee mara Rabbi haa guutu. Nuti hin beeknu, hajaatee mara Rabbi haa guutu. Waan ati yaadde kullee, waan ati yaaddee Rabbi walitti abootiniin qabee si haa kennu. Amiin yaa Allah, amiin. Hajaa ati yaadde si beekaa, walitti qabee Rabbi si haa kennu, Rabbi si haa milkeessu. Amiin yaa Lama Allah. keessa yoo aansinee jirra bara Rabbi si haa milkeessu. Amiin. Ee, hajaa kee walitti cufa. Ati hajaa ammallee qabduu nuti hin beeknu, beeka tasii fi jidduu Rabbii jidduu jirtu san. Ee wallaahi, walitti qabee Rabbi si haa kennu, argata Rabbi si haa godhu, Rabbi si haa milkeessu. Edanuma Rabbi si haa milkeessu, murtee Rabbi biraa si haa murteessu. Edanuma Rabbi si haa milkeessu ni jedha. Alhamdulillahi si abbaan galataa namnati qajeelchite takkaa yoom jallataa kan nuyi taasifte filamtu ummata ummata Muhammad jalaa ummatoota nabiyyicha gaarii ergamaa rahmata nama isaan faana bu'ee waa milkeesse gooftaan namni isaan hordofee boritti naadata ummata isaanii ta'u rabbi ofii galata namni rabbitti amanee hundi isaan jaallata isaan mararfata lubbuu ofii jaalaa nasiidhaan nu milkeessi karaan keessa jaalaa.